jiraanni mana nun ijaarrachaa jiru sana baay'een keessanii yaadattu turee argitanii garuu balbaloota namnitti gasheetu jiraanni deemeetti galee jechuudha achitti galee mana kireeffadheen jira siniin jedhee ture yeroo darbe garuu mana kireeffanneen jiraan mana kireeffanne manuma saachi sulultaatti ijaarrachaa jiru beektu baay'een keessan argitaniitu jechuudha. Isatti balbala jechuudha. Balbala hundatti hin galchine balbala sakan saalaa fi kutaa isatti aanutti galchee barri saalaa balbala isa guddaa saalaatti galcheetu achitti gale. Achitti meeshaa tokko tokkoofaa galfataa jira. Iddoo sanatti jechuudha. Sinii galeera. Osoo inni asiin ba'een dura waan tokko tokko isaa hojjetameera. Lissinii saafaa karaa duuba saafaa waan tokko tokko hojjetameera. Inni garuu deemeetu kireeffadheenii jedhe. Angaruu maaltu na dhibeen dubbadhaadhee madhiise. Achitti isaa galu isatti iyyuu haa galu jedheen ture. Garuu amma inni gadda yeroo dhufe baay'ee tokko na aarse. Isinillee jechuudha. Maaliif itti dubbattaa jettan ishii amma akka jiraan hin jiru baraas. Iddoo itti isatti argeetti dubbadhu hin jiru bara. Bilbila yoo ofiinaa bilbile malee yoo ani isaa bilbile hin kaasu bara. Dhageessaniittu. Eeroonni dhufee maa itti dubbattee caljettee laaltuyyuu. Mana bula miti mana taa'a miti hin tura miti. Maali ishiga akkam jedheen ta'a innoo dhimmaaf dhufe mucaa fuudhuu dhufe mucaa naqee haasofsiisaa bashannansiisee deebisee dhufa ijoollee dubbisuun dhufa jedhee dhufe mana dhufee jechuudha. Ishee eessatti argeette haasa'u iddoo kamitti kanan isa faana dubbadhu iddoo kamitti jechuun waan itti dubbadhus waan biraa miti dhiifama malee jechuudha. Dhiifama malee waan itti dubbadhu jira kan biraa koo waan itti dubbadhu hin jiru bara. Dhiifama bichaan itti dubbadha amma dheengaddas dhiifamumaan isa gaafadhe irra deebiidhaan jechuudha. Yeroo hundumaa dhiifama nan gaafadhaan. Namoonni tokko tokko maatti dubbattee warri jettaniif jechuudha. Innaa amma immoo jechuudha jiraanii nuun asumatti nu gateetu nu asuma teenya ofii immoo kiraayii hin kaffaluudha. Kiraayii maaliif hin kaffalaadha? Amma manni baay'ee guddiidha sijjamar baay'ee guddiidha manni yoo machuma waxaa doo beeku gaayoo akkas ta'e malee mana kireeffachuu jechuun gaafachuu dandeessu ani isinittiin himu. Akka nama Itoophiyaa kee jiraatu tokkotti jechuudha. Waa hunda caala mana kiraayii kaffaluutu ulfaata. Garuu inni deemee achitti galee jira jechuudha. Deemee iddoo sanatti galee jira. Karra guddaatti galfatee jechuudha. Karra sa'alaa. Karra guddaatti galfatee. Keessa isaa suutee dheenfixadha jedhee. Saalaa isa balbalatti galfatee. Siree bitateera. Siree bitate. Gaafa akkasii dafee hojjetama. Gaafa akkasii hin ariifata. Dhageessanii mitiire gaafa dirqama birrii eessaa yoo hafidu haa liqeeffatu dootee hafidu iddoo barbaade yoo hafidu jechuudha. Argitaniitu miti amma yeroo kana keessa namni hamma kana hin jabaatattanii yaaddu an hamma yeroo balaa konkolaataa sana mucaa sana argee waan lubbuusaa haamaaru akkaataa sana yeroon ilaalu dhugaa dubbachuudhaafi mucaan sun sakandii sana daqiiqaa sana keessatti sa'aatota sana keessatti hamma kana ta'e bakka dhabamuunsa namni afuuradha bakka lib jedhee akka darbu wayitan ilaala. Sijjammar lib jedhee darba namni haga libsuu ijaatti darba. Mucaan sana fakkaatu dhugaan siniin mucaan sana fakkaatu guyyaa sana gammachuu qaba taphataa ture haasaa ture akka viidiyoo arginetti. Kanatu na mudata hin seene akkasin namni kun na mudata jedhee sin deemu namni kamuu garuu sa'aatii kanuma gidduutti garaagarummaa sa'aatii 6 gidduutti namni sun jira hin taphata hin sirba hin gammada garaagarummaa sa'aatii 6 gidduutti hin jiru namni sun bakka akkaataatti du'aatiin isaallee suukkanneessaadha. Yeroo kana ilaaltu dhugaa dubbachuudhaaf waan qabdu yoo otoo namaa itti daddabalte maamitiin jedhan. Mukaan nama loluu miti, nama faana maal jechuu miti, namatti darbuu miti, maalillee jechuu miti, waan qabdullee itti kennite namaa kennite dhiiste dhiifama irra darbe bakka waan hundumaayyuu akkas jedhee yaada. Namni garuu namni ofii isaa ana dabalatee sibiila nu fakkaata. Sibiila nama hin jigne humaan xumne wayii ofitti amma akka akkatti of ilaala jechuudha. Garuu
namni osoo waan makamillee dhiisee dhugaan siniin jedhu osoo dhiisee too irra darbee too bakka ammoo kana hundumaa wanti jira amma kana hundumaa fageesse fuudhee sulultaatti isa gashee maalidha meeqoy nama amma argame amma dhabamu ijoollee koo yaadedhe namni dhufu kuni yoo dhiisee qoy ana miti ana dhagaama diina kan na godhate ana miti ijoollee san jaallatan barbaada garuu kan ana diina na godhate ana jibbe ani dhiifama gaafachaa hin jira ana barbaadan ana nan jaalladhan garuu dhiifama yoo naa godhe maal ta'a viidiyoo kan amma inni hin arga jedhee haasaara barakkatti hin arga jedhee haasaara maaliif iddoo tokko teenya kanatti haasa'uu hin dandeenyu natti dhiigiin jedha na caqacaqxe jedha na maal gooteedha waan ta'eef kanuma toon akkanatti bira taa'ee akkasitti haasa'e na caqacaqxe na dhiphiste maal na goote garuu viidiyoo ta'e hin ilaala bira hin jirus deebisnaan deebisu dhaggeeffachuu malee reediyoodha kanaaf yeroo baay'ee jechuudha baay'ee nama gaddisiisa biyyi lafaa jechuudha biyyi lafaa dheertuu fakkaatti baay'ee gabaabduudha biyyi lafaa waanuma baraan jiraatamu namatti fakkaatama garuu guyyaan isaan beekamu yoo biyya lafaa kana akkanatti ilaaltu waan hammaatullee miti waan dabdullee miti hamaa kamiifillee dhiifama goota nama si miidhe kamiifillee dhiifama goota dogoggora kamiifillee dhiifama goota so guyyaa isaan beekamu dhiifama goota na jiraan nuni asumatti akka barbaadanitti ta'a jedheetu fi bal'ifateetu dhaqee sulultaatti galee jechuudha sulultaatti hundi keenyan galiin inni dursee dhaqee sulultaatti galee jechuudha mana sulultaatti yeroo darbe ani ilaaleera beekaa maggaarrajaa akkana godhe malee mana bilookeettiidhaan ijaarame mana dhoqqee maggaarrajaa fideetti kaa'e garuu ani ergasiin dhagee anuu beeku bara ndee anuu maalitan beekaree anuu ergasiin dhagee bara oddoo sana warra iddoo sana jiraatan namoonni tokko jiru warra iddoo sana keessattuu naannoo sana faa kan eegu namni eegu jira naannoo sana namni eegu jira nama waan akkasii mana hin jejjenne waan jejjennuun tokko yeroo hojiin faa hojjetamu meeshaa yeroo galu waan tokko naa bitamu maallaqa faa kan itti erginu namni tokko jira anama sanarraan dhagee akka inni deeme sulultaatti galee jechuudha ani dhuguma mana kireeffatense akkuma isin argitan dhageessanii mana kireeffatense dhuguma mana kireeffate mana akkamii kireeffate laata garbaju mana kiraayin kutaan tokko iyyuu guddiidha gara magaalaatti sissiqxa taanan baay'eedha guguddaadha kifileenti tokko kutaan tokko kanatti teessu kana hawultiitti teessu iyyuu guddiidha na akkasiin see garuu inni amma akka inni jireenya isaa sirriitti bal'isee sirreeffataa jiruun irraa ilaalichuudha itti galee meeshaa tokko itti galfachuun isaa balbala sakaan itti galchee kutaa saalaa mose sirreessaa jiraachuun isaa dhageetiin kanachuun bal'isatee sirreeffataa jira jechuudha argitan bal'iseetu sirreeffataa jira jechuudha manicha eenyutu ijaaree eenyutu dhaqeetti gala eenyutu jalqabee eenyutu dhaqeetti gala mana sana jechuun uko bu'aa ani fidee dhufedha manicha ergasii wal faana haa hojjennu malee asitti bu'aa ani fidee dhufedha bu'aa ani kanan duraan qabu hamboodhaan qaban ture achi gurguree oddoo sanaa bitedha ergasii immoo waan argame seeviidhaanii irrumatti dabalaa dhufneerra anillee waan an taa'een qabu anillee hojjetaan ture maal hojjettu irra jedhan immoo waan an hojjedhu warra akka koo hojjetantu beeka waan an hojjedhu warra akka koo hojjetantu beeka isin hundu beekuu dhiisuu dandeessu mana keessa waan hin taa'u so ammallee jechuudha jiraan yoo ofii isaanii bilbile malee bilbila narraan kaasu isiniin jedheera bilbilaan yoonirraa kaasellee itti haasa'uu danda'a tokko waa'ee manaafa garuu viidiyoo immoo hin arga sirriitti ni ilaala kanaafuu na jiraan jechuudha ammallee irra deebiidhaan dhiifama sin gaafadha ammas ta'anan maatii kiyya dadhabsiis keessattuu harmee kiyya dadhabsiiseera baay'ee harmee kiyya baay'ee dadhabsiiseera baay'ee nuffisiiseeras
akka isheen dadhabdu akka isheen nuffitullee godheera. Warri kaanillee ijoollee dhiiraa kanatti obsa maaliitiin itti waamtasi obsa maaliitiin hin danda'amu malee jechuudha. Harmee kiyya garuu baay'ee dadhabsiiseera. Baay'ee nuffisiiseera. Isheen ana faana baay'ee dadhabdeetti. Anna jiraani sakaan bilbilaan haasofnu. Bilbilaan haasofnu viidiyoo kiyya yoo ilaalte jechuudha.